Huggisoo. Yeroo maddi safuu ganamuma gu'u hundee walii galtee duraan dursee du'u. Dhugaatu huqqataa sobatu dhiitaa qulqulluu qammanaa gammachuu jiitaa. Ganamni abaarsa galgalli abaarsa jaalallukkaamee jibbatu kaakkisa. Olootu foorica himimsa garraamii budooma budaa garraamamu. Jaarsi dargaggoomee daa'ima dullooma. Yakkamaa muudama qulqulluu yakkama. Silaa biyya baduuf ka'e fardatu leeyyee harreetu garmaama. Yoo shoollibaan faca'ee qummaanni tamsa'e yoo semmoon buqqa'ee yoo hundeen manca'e maaltu hundeeffatamaa eenyurraa waa baru jiraa wal firfirsu jiraa wal hunkuru walamanuun badee fujaa fi jaalallii deebiinsaa arraba kabajeessa jiraa kan daara baasantu daaraan nama qaba kan itti uwwisantu qullaa nama dhaaba kan qulqulleessantu dhoqqee nama diba kan lubbuu torantu lubbuu baasuuf gama. Jabana rakkinaa saree harkaan guddisan qarreffaan jaatamaa dubbittiin jedhamtu dhuguma. Hamatu dagaaga jibbatu alaaka jiraan gurra buusee karaatu mammaaka. Hooqubaa coolliga ulfinarraa ta'a abbaaf ilmatu wal argaa qaanaa. Fayyisuun ulfaatee ajjeesuus salphata ijaaruun rakkisee diiguutu yelbata. Ilmatu abbaadhaaf soba marxifata hangafaaf quxisuu waaqaaniin baannata. Haadhaaf ijoolleetu argaa wal baqata safuun raata'ee taa'ee amuummata. Dhugaan lawwaasa'ee dhaabataan tirata salphaatu ulfaatee ulfaataan salphata. Elaa fi elaameetu namarraa godaana. Guddaaf xinnaan qabu hundumaa caraana. Haadhoo garaa tokkootu dabarsee wal kenna. Afaantu dhangaggaa arrabni eebicha jaalalla akka harree mallattoon dhiiticha. Qimmiiddaan gammachuu qirqiran boo'icha eebbi ciimmaa leencaa abaarsi cirracha. Ho'aatu cabbaa jaalala xiraa dhugaatu ajaa. Firatu fira buusaa quba waliin qabu ujuu yoo waakkate du'ii waliin dhabu. Akka horii maraatee ofirra galagalee of nyaachuun dadhabu. Baatee amma goobanaatti guyyaa hunduu cagginoo torbaniin naanna'u jimaannis dafinoo sanbannis dafinoo. Obboroo dhalootaatu barii gurraachaa akka bifa cano. Firoomni caaregee jaalalli maxinoo. Obsa wal dondhoomu wal ganuu arjoomu. Ilmaan haadha tokkoo hangafaaf quxisu doombii wal saamuutti haadha abidda buusu. Abidda buusanii wal loluu jalqabu ulee qixxeeffatu. Rifeensa qal'isu bishaan alanfatu. Tokko dura abiddaa baasnaa kaan lakkee abiddaan baasnu bishaanitti nanna. Tokko immoo bishaanitti nannu baala muranneetu abidda dhaamsina. Burraa karrayyuuti yaadi kan koo caalaa kan koon ta'u taanaan gorraa naqalaa foggaa baakee nyaatu attam kan koo didda ani yoon si dadhabe daboollee kadhadha. Rifeensa qal'isu bishaan alanfatu haata abidda keessa gubachaa jiraachuu tasa irraanfatu. Hundee walii galteetu eega kan koon taanee maaliif biyyoon nyaannee irratti hundeeffame jaalala gaangee irratti jaalala maseen waa malee seetanii dhugaan tabba ba'uu kan dadhabe argan. Abaarsi eebbatee eebbimmoo arrabsoo utuu roobin caama hin bariin dhiya waan hunduu fuggisoo. Muddee 22 bara 1994.